Koongireesiin Federaalawaa Oromoo jalqabuu lafa kaa'ateera. Kana jechuun nuyi malli qabsoo biraa hin deemsisu jennee hin beennu, har'as hin jennu. Gara biraan hin deemsisu hin jennu nuti. Nuti garuu kan keenya isa kanaa jennee lafa kaa'anneerra. Waan haaraa amma uumnes miti kun. Armaan duras waltajjii kana irrattis dubbanneerra, waltajjiiota biroo birattis dubbachaatuma turreerra. Nuti mootummaa jala qeequu, mootummaa irratti uummata kakaasuu, osoo meeshaa itti hin dhukaasin garuu mala jiran hundumaatti fayyadamanii mootummaa irratti dhiibbaa gochuu ni danda'ama jennee amanna. Kana har'a jalqabne miti yoo dhugaa dubbanneef jechuudha. Kanaatiif akka haaraatti otoo nu gaafachuu baatanii gaariidha. Garuu ka biraa immoo ka keenya qofatu sirriidha jennee jala dhaabbannees hin beeknu. Nabi Oromoof falmu karaa barbaade hundumaa haa falmuuf. Karaa lolachuun irra jiru hundumaa haa lolu. Isinis warri as jirtan nuun qofa nu gargaaraa isiniin hin jennu nuti. Nu qofa nu deggeraas hin jennu nuti. Ka deggeruu barbaaddan deggera. Maallaqaanis deggera, qaamaanis deggera, mooraaliinis deggera, dippiloomaasiidhaanis deggera, waan barbaachisu hundumaatiin bira dhaabbadha. Yoo kan keenya hin deemsisa haga tokko hin deemsisa hoo jettan, yoo nu deggertan hin barbaanne. Hin deemsisu hoo jettanis gaariidha nuuf. Nuti option dhuma isiniif dhiyeessaa jirra. Kanaaf uummata keenyaatii fi waan haaraa miti waan nuyi har'a dubbachaa jirru jechuudha. Isee kana duwwaa akkasin nu beektan barbaanna. Waraana Bilisummaa Oromoo qawween hin barbaachisu, kana hin barbaachisu hin jenne nuti. Isa waggaa duraanii sana yoo dubbanne yoo taate immoo, Adda Bilisummaa Oromoo fi mootummaan walii galanii haasawaarra turaniiru. Waggaa 4 dura isa ture yoo dubbanneef jechuudha. Waliin haasawanii Waraanni Bilisummaa Oromoo nagaadhaan uummatatti makatee, poolisiitti makatee, waraana raayyaa ittisaatti makatee, inni qotuu barbaadu qonnaatti deebi'ee, inni daldaluu barbaadu waan ittiin business jalqabu kennamee fi gara jireenya nagaatti ni deebi'a ka jedhu isaan turratti walii gale, nu miti. Nu miti, dhaabbilee turratti walii gale. Utuma kana irratti walii galanii haasawaa jiranii garuu lolli immoo deemsifamaa ture biyya keessa. Gaafa lolli deemsifamu maal fakkaata jennee gara Wallaggaa deemne waliin. Waan uummanni jedhu dhageenye. Uummanni waan inni jedhu immoo tokko lamatu osoo hin dhoksini finneetu Adda Bilisummaa Oromoos bakka jirutti, mootummaanis bakka jirutti dhiyeessine. Gaafa dhiyeessinu ammas deebi'anii irratti walii galanii koree tokko hundeessanii, koreen sun immoo uummati bakka jirutti, live bakka darbaa jirutti, maqaan keenya tokko lama jedhamee, abalu hin ta'a, hin ta'u, abalu hin ta'a, hin ta'u jedhamee, kufaa maal jechaa eeruun kennamee achi keessatti maqaan keenya eerame. Eega isaan walii galanii booda nuti waliin amannu, garuu qaamni nu gidduu taa'ee qaamni amanamu tokko koree nuufa dhaabbatu jennaan, koree sana keessatti nus hundoofnee achi keessatti hojjenne. Akka sanitti nama galuu barbaadu galchine, nama galuu hin barbaanne dhiifne. Akka waliigaltee isaaniitti warra fidne sana immoo hordofnee maalirra akka isaan ga'an, maal hojjechaa akka isaan jiran hordofuudhaaf jennu mootummaan nu dhorge kana. Nu dhorguu isaa immoo uummatatti beeksifne nuti. Silas waliigaltee isaanii hojiirra oolchuudhaaf ture. Maaliif gaafa sana Abiy waa inni ta'u hin beeknu. Lammaan gara inni itti adeemaa jiru hin beeknu nuti. Isaantu walii gale. Waliigaltee isaanii kana immoo nuyi koree bilisa ta'e, neutral ta'e tokko nuufa uumamu malee walii keenya hin amannu waan isaan jedhaniif achi keessatti gargaaruudhaaf itti seenne. Oromoon maaliif wal ajjeesaa isa jedhu nuyi quuqamuma Oromummaadhaaf qabnuudhaaf, garraamummaadhaan yookaan innocently waan sana resolve gochuudhaaf yookaan rakkoo sana hiikuudhaaf gidduu seenne. Akkaataan itti seenames immoo akkuma nama isinitti meedhe. Baay'een keessan quba qabdu. Waltajjii ma akka kanaatti deemaa ture irratti maqaan keenya kan eeramee akka carraa keessa kan keessa gallee jechuudha. Kanaaf waan isa booddee ta'e hundumaa immoo gabaasneerra. Dhannee ilaaluufis yaalleerra. Biiroo PMs deemnee wanti kun sirrii miti jenneerra. Miidiyaattis beeksifneerra. Uummatattis beeksifneerra. Mootummaan nu ganeera. Waan jedhe sana hojiirra oolchuu dideera. Kanaatiif ijoolleen sun baay'een isaanii deebi'anii bosonattis deebi'aniiru. Kan rakkoon adda addaa irra ga'e illee hedduutu jira. Kan ammoo yeroo beeksisuun irra turetti beeksiseera. Gaafa sana dhuguma nagaa buusa jennee yaanneerra nuti. Nagaa buusa jenneerra. Maaliif? Kan wal ajjeesaa jiru Oromoodhuma ture. Kan nagaa dhabu immoo Oromoodhuma ture. Uummatarraa immoo yaada fudhanne immoo dhiyeessineerra. Haala kanaatiin ture. Gaafa sana iyyuu garuu wanti beekuun isin irra jiru, Oromoon dhuunfaadhaan qawwee hin qabatu kan jedhu hin turre. Akkuma Karrayyuun qabatu yookaan akkuma Affaar qabatu, akkuma Somaaleen meeshaa qabatu, dhuunfaadhaan qawwee isaa qabatee, bitatee kaawwatee mana isaa, gaafa rakkoon jiru qawwee isaatiin yoo naannoo isaatii fi maatii isaa yoo tikfate, kun dhowwaadha jennee yookaanis immoo warra akkanaa akka isaan meeshaa isaanii lafa kaa'anuuf namni gaafate hin jiru. Waliigaltee sana keessas hin jiru. In fact, wanta nuyi noo gochaa turre, push gochaa turre, haga tokko qawwee dhuunfaadhaan Oromoon haa qabatu. Atis mana keetti bitadhu kaadhu, inni sunis mana isaatti bitatee haa kaawwatu. Gaafa rakkoon jiru ollaadhaan wal waamtee, gurmuudhaan wal waamteetu maatii kee irraa, gosa kee irraa, saba kee irraa, naannoo kee irraa diina roorroo ittiin ofirraa ittista kan jedhu ture. Garuu biyya tokko keessatti immoo akka kanatti ani waraana abaluuti jedhanii socho'uun sirrii mitii jedhanii Adda Bilisummaa Oromoo fi mootummaan waan walii galaniif, walii galtee sana hojii irra oolchuudhaaf bobbaane akka Oromootti. Rakkoo Oromoo hiikaa jennee yaadne nuyi gaafa sana. Waan gara fuulduraatti ta'uuf deemu quba hin qabnu turre. Kan nutti dhaga'ame nuuni dararama Oromoon keessa ture, nagaa dhabiinsa inni keessa ture kan baay'ee nu yaaddesse. Kanaatiif waan kun hin hiika ka jedhu abdii ture. Gaafi sunii fi har'i immoo tokko miti innaa laaltaniif. Gaafa sanarra har'arra taa'anii waan gaafa sanaa dubbachuun yookaan xiinxaluun baay'ee nama rakkisa. Nuyi dhuguma quuqamoo saba keenyaaf qabnuuf goone. Dogoggora yoo jettan, dogoggora indee fudhachuu dandeenya. Otoo isin ta'eetiin gootu moo hin gootan? Utuu ta'uu waamamtanii Oromoo lamatu warra rukutaa jira. Itaabaajoor Shuumiin gaafa sana ture har'a jirus Oromoodha. Muummeen ministeeraa Oromoodha. Inni warri waraana ajaju hundumti isaanii Oromoodha. Hugguu isaan taa'anii lakki waliin ajjeefnu, walii gallaa yeroo isaan jedhanii, Adda Bilisummaa Oromoo wajjiniin yeroo isaan walii galan teenyee dhageenyeerra. And for the first time gurra kootiin yeroo isaan walii galan taa'ee gaafan dhaga'e imimmaan buusee boo'eera gammachuudhaaf jecha jechuudha. Qophaa keenya teenyee waa'ee dhimma keenyaa haasawaa jirraa. Ofii keenyaan waan keenya murteeffachaa jirraa, walii galaa jirraa, afaan tokko haasawaa jirraa, yaa Rabbi si haa galatu hin jedhan. Kanaatiif akka koreetti bobba'aa yeroo jedhan, I was the first to move. Saba kooti kan nagaa dhabe. Nagaa buusaa jedheen yaade an gaafa sana. Kanaaf badiidha jedhe yoo sabi kun dubbate, okay, nan fudhadhaan yookaan hin fudhannan iyyuu. Garuu gaafa sanatti badii hin turre. Waan qulqulluu ture. Waan dhugaa ture. Waan sabi sun gaafa sana keessa ture in argina turre. Rakkoon amma jiru kunis akka inni as gahu hunuma ilaallaa turre jechuudha. Kanaaf kana isinumaaf dhiisaan gaafi sana akkaataan nuti waan kanatti itti seenne, waan nuyi hojjenne, eegasiis mootummaa kanarratti garaa kutanne, mootummaa nagaa barbaadu akka inni hin taanes muranne, qabsoo keenya isa jalqabaatti kan nuyi seennes eega sana boodadha. Eega sanaati mootummaa kanaa wajjiniin guyyaa tokko walii gallee hin beeknu. Osoo nu ari'u, osoo nu hidhu, osoo hojiidhaan nu baasu, waajjira keenya osoo cufu, waan meeqa utuu nu danqu, kanuma keessa baanee deemaa jirra. Hidhaas fudhachaa jirra. Rakkoo jirus fudhachaa jirra. Maatiin keenyas waan hundumaatiin rakkoo kana baachaa jiran. Hidhamuu qofa miti, maatiin keenya maal akka keessa jiran quba qabdu ammasin. Waan rakkoo waan maallaqaa waan maal isin gaafachuudhaaf miti. Psychologically rakkoo isaan keessa jiran beektu, waan maatiin keenya keessa jiru. Trauma isaan keessa darban beektu. Hojiin hojjenne nuti umurii keenya guutuu hojiin hojjenne isa baranneen hin hojjenne, mana hidhaa dhaqaa ba'aa. Baay'een keessan nama waggaa 30 meeqa gaafa Jawaar, gaafa mana hidhaa dhaquu gaafan jalqabu, Jawaar mucaa waggaa 6ti. Umurii isaa gaafan tilmaamu. Umurii waggaa 6 yookaan 7 gaafan hidhamuu gaafan jalqabu jechuudha. Eega gaafa sanaati kanuma keessa deemaa jirra. Kanumatti gatii kaffalaa jirra. Hamma dandeenyu saba keenyaaf waa gumaachina jennee dadhabaa jirra. Habaasuu haa dhiisuu hin beennu, garuu qulqullummaadhaan hojjechaa jirra waan hojjechaa jirru jechuudha. Gaafa sanas qulqullummaadhaan goone. Yoo nutti murteessitanii waan barbaaddan godhaa jechuu dandeessu, nu komachuu dandeessu, gadi baaftanii gaattiraatti nu fannisuu dandeessu yoo barbaaddan. Ani garuu kanuma jechuu barbaada. ትግራይን አስመልክቶ።